Nu gaafa soomanni dhufe hawaasni keenyas nutis kallattiin itti nuti beeknu soomanni dhufu mana haasasachuu faanis ni jirti, hombula miiccachuun faan ni jirti. Kana godhachuun hamtuudha jechuu miti. Kuni baree inna Allaha jamiilu yuhibbul jimaal, Rabbiin keenya bareedaadha, bareeffachuu jaalata. Garuu laakiin kana tahee nutiin kun akkuma niifi humbula dhiinutti, akkuma niifi seerana dhiinutti qalbii teenyaas ajaksii tawbaatiin dhiquun nurraa barbaachisa. Mana bareeffachuu dura qalbii bareeffachuutu dursaa jechuudha. Manni bareedee yoo qalbiin teenya nu qushaashaa ni taati. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قبل كل شيء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أما ستديبني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رب إن الله وتر يحب الوتر جاني قري غونا سدي غونا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Erga bariisaati, erga Rabbiin barihee kan mana Rabbii keessa teessanii kalaama Rabbalizzaadhaa qaraa jirtan, Rabbiin ija rahmataatiin faraqaa 70 ol eega barihee isin laalee as keessa teessanii isinii laaffisee kalaama Rabbii kana qara'uun ni'imaa Rabbiitirraahi. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Harfii takkittii qaraataniin sawaaba dachaa godhee Rabbi isinii haa kennu. Eegaa silaa'uu sawaaba isiitis Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaadhaa himee jira. Namni fakkeenyaaf alif laam miim jee harfii sadeen tana namni qaree sawaaba 30 qabaa jechuu laal, takkaati jechuuf 10 harkatte. Ni'imaa Rabbiin nuuf ta'e irraa ummata Nabi Muhammad, kheyriin ati takka dalayde 10n galata siif galfamti. Silaa takka ati dalaydee takkittuma sanuu si kaa'amte ni gi'a, garuutu waan ati dalayde Rabbiin 10n galata Rabbiin namaaf galchaa jechuudha. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bara akkuma himamaa ture, akkuma himamaatis jiru, ganaallee himamu, nuti ummata nabiyyiin irra caalaan namni nabiyyiin nabiyyallaa Muusaan ka jidduu isaatii fi jidduu Rabbii simaa boloon hin jiraatin, turjumaanni osoo hin jiraatin Rabbii wajjiin haasawee isa santu nuuf hawwee ture. Yaa Rabbi, an ummata tokkoon arke Tawraat keessa jechuu, ummata kheyriin dalagan takkittiin isaan dalagan 10n isaaniif baay'ifamtu. Yaa Rabbi, ummata san ummata kiyya godhii jeen. Yaa nabiyyallaa Muusaa, yaa nabiyyi kiyya, bar ummanni san ummata Ahmadi. Ahmad maqaa nabii keenyaati jechuu, alayhi salaatu wassalaami, maqaa nabiyyi keenyaati jechuu. Bar ummata Ahmadii ummanni san jeen. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbiin dheertuudha oofee oofee, yaa Rabbi, ummatuma san irraa una taasisii jee kadhate Muusaan. Laalaa gaa, nuti caalmee nuti qabnurraa nabiyyi Rabbi nu hawwee tonu. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ergaa kana jechaa gara mata duree gorsa kiyyaatti yeroon deebi'u, baatiin caaltuun irra caaltuun baatiidhaa nurratti as gaaddiseessee jirti. Guyyaa hanga qubaan lakkaa'amuutu hafe. Har'a guyyaa meeqa jirra Shaabaana? Har'a Shaabaana 25 jirraa jechuudha. Guyyuma 5 bichaadhaan nu hafe soomana, yoo Rabbiin jee Rabbi ittiin nu haa ga'u. Mee Ramadaana kana akkamitti simachuu qabnaa? Keeffa nastaqbilu Ramadaan? Dhiiroo, kallattiin itti nu Ramadaana kana simannu akkamitti haa simannu? Akkamitti haa qeeballu? Keessummaa guddoo takkaa dhufa gaa. Namni hogguu keessummaan nama dhufte Mana tolchee nyaata bilcheessee waa hedduu godhee eega. Akkasii mire Ramadaana kana dhiiroo akkamiin qeebala, kallattii kamiin qeebaluu qabnaa waan jiru kanarraa waliin laallaa jechuudha. Akkamitti soomana simachuu qabnaa ka jiru sanirraa waliin haasofnaan kan yeroo nu fuutu inshaallah. Tan duraati nutiin kun kallattii nuti itti beeknu gaafa soomanni dhufe, hawaasni keenyas nutis kallattiin itti nuti beeknu soomanni dhufuun mana haasasachuu faanis ni jirti, hombula miiccachuun faan ni jirti. Amma yoo gabbaatee laatte jogoluma maskida kanarraa hombula dira tokko tarree galee jira jechuudha. Seelana miiccachuu amma roobni halee roobe, halgatti roobe kun hedduu ganda gammachiisee ture. Maaliif simannaadhaaf qaceelloo ta'eef ka. Bishaan roobaa nis ni barakachiisaa fi waa hedduu godhaa fi hedduu itti gammadanii turanii. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kana godhachuun hamtuudha jechuu miti. Laal. Kuni baree inna Allaha jamiilu yuhibbul jimaal, rabbiin keenya bareedaadha. Bareeffachuu jaalata. Rabbiin bar bareedaadha, bareeffachuu jaalata. Gurbaan nabiin alayhi salaatu wassalaami namni boonarraa hanga midhaan raafuu takka qalbii isaa keessa jiru jannata hin seenu jennaan, yaa ergaa rabbii, an duba kofoon tiyya bareedduu shamisa bareedaa uffadhee deemuun fadha. Ququyyifadhee babbareedee deemuun fadha, yaa ergaa rabbii, tun akkamii jennaan, ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam inna Allaha jamiilun yuhibbul jimaal, rabbiin bareedaadha, bareeffachuu jaalataa jee. Huccuu mana bareeffatuun, akkasumas ammas uffata bareeffatuun, waa hedduu babbareeffatuun kun hamtu jechuufii miti. Garuu laakiin kana tahee nutiin kun akkuma nii fi kumbula dhiinutti, akkuma nii fi seerana dhiinutti, qalbii teenyaas ajaksii toobaatiin dhiquun nurraa barbaachisa. Mana bareeffachuu dura qalbii bareeffachuutu dursaa jechuudha. Manni bareedee yoo qalbiin teenya nu qushaashaa ni taati. Kanaafuu qalbii teenyas kallattii nuti itti simachuu qabnu. Kan itti jirtanis haalatti jirtaniin saniin itti tufamtee kallattiilee kamiin akka simachuu qabnu waliin ilaallaa jechuudha. Sadarkaa duraa irratti, tokkoffaa irratti, kallattii nuti itti soomana simannuun addu'aa, kadhaadhaani jechuudha. Rabbi kadhachuudhaani, yaa Rabbi, guyyuma hanga hafe kanaa ittiin nu gahii. Laa bartunummaan waan dubbii laaftuu miti. Warri halkan bara dabree leelatul qadrii keessa chaabbaan itti dhoomtee kannamte hanguma soomanni kun gahuttu jalaa haramaa jalaa haramaa keessaa fuudhamaa deemu jira jechuudha. Kanaaf nutiin kun maal ta'uu qabna? Yaa Rabbi, soomana kana ittiin nu gahi jennee Rabbii keenya kadhachuun nurraa barbaachisa. Tokkoffaa irratti wanti soomanaan qeebalan Rabbi kadhachuudhaanii jechuudha. Ummanni asiin dura, ummanni salafus saalihiin, baatii 6 soomanni bihee baatii 6 yaa Rabbi nurraa qeebaliidha kadhatan. Ammas baatii 6 yaa Rabbi soomanaan nu afii jedhaniiti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaadhaa kadhatanii jechuudha. Hidhannoon teenya Rasuulaa fi alayhi salaatu wassalaami karaa warra salaful saalih jechuu, karaa kana qabannee deemuun nurraa barbaachisa. Inni duraa kana jechuu. Rasuulilleen alayhi salaatu wassalaami maal jechaa ture? Guni soomanni jiini soomanaa kun irratti as garagalee, Allahumma baarik lanaa fi Rajaba wa Shaabaan wa ballighna Ramadaan jee kadhataa ture. Yaa Rabbi, ji'a Rajabaa fi Rajabni ka dura dabre kana, Shaabaana keessa jiru kana barakaa keessa nuuf kaa'i, yaa Rabbi soomanaanis nuuf gahii jeeti kadhachaa ture jechuudha. Rabbiin Rajabaa fi akkasumas ammas Shaabaana keessa barakaa kaa'ee ka soomanaatiin illee Rabbi nu haa dhaqqabu. Warra soomana dhaqqabee hiree soomanuutillee harkate Rabbi nu haa godhu. Meeqaan tamii meeqa gaa kan sibira addunyaa tanarraa fe'atee jiru. Inni lammaffaadhaa kan kallattii ittiin soomana simatanirraa lammaffaan Rabbi galatoonfachuu, shukrii, galata isaa galchuudha jechuudha. Alhamdu wa shukri alaa buluughi, Rabbiin baatii tanaan si gahuu irratti Rabbiif galatoonfachuu. Fakam minannaas, hedduudha namarraa kan bara dabre soomane kan barana fuula Rabbii deemee jiru ka soomanni irratti hin deebi'in. Hedduu namaarraa ni jira ka bar dheengaddaa fayyaadhaan soomane. Kan amma siree mana hakimaatirra jiru. Fakam minannaas hedduudha namarraa ni jira. Kan bara dabre soomane kaan ammoo guyyuma hanqa kanaa itti dhaqqabuudhaaf carraa dhabuutu hedduu jira jechuudha. Atiin kun fayyaa si qabaachisee, si dandeessisee, baatii Ramadaanaa tanaan si afuudhaaf Rabbii keenyaaf galatoonfachuutu nurraa barbaachisaa jechuudha. Mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ee guyyuma hanqa hafe kanaa ittiin nu haa ga'u jechaa Rabbii keenyaafis galata galchuun nu barbaachisaa jechuudha. Namni tokko hogguuniif qaala Nawawiyyu rahimahullahu ta'ala, Nawawiyyiin, Imaamu Nawawiyyiin ni jedhe, Rabbi rahmata isaaf haa godhu, ilmi namaa tokko kitaaba zikrii keessa akka dubbatetti maal jee ture? Ilmi ilam annahu yasibbu ni barbaadame ilma namaa kana hogguuniif Rabbiin liman tajaddada lahu ni'matun zaahira, nama isaaf haaromte ni'imaan gaariin takka, ni'imaan Rabbiin oolina isaa isarratti haaromseef, waan mul'attuu taatu, ni'imaa dhokattuu taatu taniif Rabbiin isarratti arjoomeef shukrii Rabbii galchuun isarraa barbaachisaa jechuudha. Eegaa wa inna min akbari ni'imallaahi, godhii Rabbiin namarratti tola oolina Rabbiin namatti oolerraahi baatii Ramadaanaatiin si eeguun, ni'imaan tanarra caaltu hin jirtu jechuudha. Eegaa akkuma beekamu ji'a kana keessa jiini Ramadaanaa shahru tawba, baatii namni araarama keessa Rabbiin tawbaa keessa kadhatan, baatii Rabbiin namaaf araaramu, ji'a Rabbiin keessa siif araaramee rahmata siif godhee ibiddarraa si bilisoomsu. Ji'a san kee ji'a Ramadaanaa keessa halkan tokkichaa qofaatiit ibaadaa amata kumaati qixxaa'a. Kana yerooniif waggat deebifnu amata 83 fi baatii 4 fi wayi ta'a jedhan. Laalgaa halkan tokkichaa dalagattee amata 83, amata amata jaati. Irra guddaan ummata Muhammad umriin isaanii gabaabdu. Maa beeyna sittiin umriin isaanii irra caalaan amata 60, irra guddatteen ummata Nabiyyallaa Muhammad umriin isaanii kan ummanni asiin dura ammoo waggaa 500 Aadam irraa gadee gale. Amma fakkeenyaaf Nabiyyallaa Nuhin amata kumaa fi wayii jiraachaa ture. Aadam amata kumaa fi wayii jiraachaa ture. Nabiyyoonni hedduun warri asiin dura dabran amata hedduu jiraachaa turan. Garuu ummanni umriin ummata Nabiyyallaa Muhammad gabaabdu. Kana ta'uudhaa wajjin Rabbiin carraa ibaadaan takkittiin ati dalaydu ibaadaa waggaa 83 halkan tokkichaadha Allah. Mee laali gaa, gurbaan tokko kan jihaada godhuu ture zabana ergamaa Rabbii alayhi salaatu salaam fakkeenya godhee, tokko kan jihaada godhee karaa Rabbii keessa qabsaa'ee du'e, sadarkaan shahiidummaa waliin hin jirtu gaa. Tokko ammoo boodaan tureeti es gurbaa shahiidee kute kana hogguuniif jannata seenan sadarkaan isaa gurbaa sanii ol dabarte. Dhiiroo maalii jedhanii ajaa'iban, ergaa ergaa Rabbii dubbiin tun maali jedhanii hogguu gaafatan, gurbaan sadarkaan isaa bira kutte kun, inni kun waggaa hedduu jiraateeti, waggaa hanga jiraate kana keessatti Leeylatul Qadri qunnamee. Laalgaa sadarkaa shahiidummaa bira wanti inni itti kuteen amata hedduu jiraateeti carraa Leeylatul Qadrii qunnamuudha harkate. Kanaani milkaa'ee jechuudha. Nutis warra akkana carraa tole Rabbi nu haa godhu. Laalgaa sanuu ibaadaan halkan tokkichaa sanii ha shirkiin keessa hin jirre, ha shakkiin keessa hin jirre, ibaadaa qulqulluu jechuudha. Bar ibaadummaa nuti goonu tunuu gariin si garii balleessinee qeebalamuu fi qeebalamuu dhaba Rabbii beeka san jechuudha. Garii waan garii irraa hir'isuu dandeenya, waan garii itti ida'uu dandeenya. Akka nurraa barbaadamu sanitti gaggeessuu kan gaggeessu ni takkataa jechuudha. Kanaaf halkan tokkichaa, carraa halkan tokkichaa yoo kaniifii harkattu taate, yoo ka Rabbiin nu qunnamsiisu taate, amata 83 akka namii fi nama maal godheeti ibaadaa godheeti ibaadaa qulqulluu san jechuudha. Kanallee warra qunnamu Rabbi nu haa taasisu. Kanaaf baatii tanarra baatii tana siin gahuudhaaf shukrii Rabbiitiif barbaachisaa jechuudha. Namni Rabbiif galata hin galchine du'aadhaa wajjin waluma qixa. Nama du'e ka lubbuun keessa hin jirre sani wajjin wal qixa. Mee asirratti fakkeenya tokkoon isinii kaasa. As durallee himeetumaan ture dubbii tana. Gurbaa tujjaara tokko ture, abbaa qabeenyaati, taajira. Qilleensaan fudhadha jee fooqii mana isaa fooddaa fooqii baneetuma akkuma gabbee fooqii irra dhaabbachuu jirutti gurbaa gujufarraa waa funaanu tokko arge. Kadhamni itti jiru bakka nii fi uummanni waa itti naqirraa waa guuru arge. Yeroo kana alhamdulillahi rabbii miskiina nan godhinii jee. Laal, rabbii qabeenya naa kanneen na tujjaarumsee akka miskiina kanaa kanan godhin alhamdulillahi jee rabbiif galata galche. Amma wayita kana gurbummaan miskiintichummaan konoo waan funaannatu funaannatee deema. Ka'ee akkuma karaa rabbeetti maraataa huccuu hin qabne ka huccuu ficaasee deemu arge. Yeroo kana miskiintichummaan kun maal jedhe? Alhamdulillahi rabbii maraataa nan taasisinii, fayyaa naa kannee jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiinii jedhe. Amma ka'eet maraatummaan kun ammas rabbiif galata galchuu ta'a. Akkamitti ka'een maraataan kun osuma maraataan kararra jira ambulaansiin mana haakimaatitti iyyaa nama fayyaa hin qabneen fiigdu arge. Yeroo kana alhamdulillahi rabbii fayyaa na dhabsiisee mana haakimaa nan geessinii jee rabbiif galata galche. Amma gaa kanummaan fayyaa hin qabne kunuu rabbiif galata galche. Wayita mana haakimaa geessan gurbaan fayyaa hin qabne kuni nama guyyaan isaa geef gama fuula rabbii deeme kaniifi mana reefkaa deemaniin arga. Alhamdulillahi rabbii lubbuun irraan fudhatiin ka lubbuuna keessa jiraachise galanni rabbiif haa ga'uu jeeti rabbii isaatiif galata galchee jechuudha. Amma du'aan san rabbiif galata galchuu ni danda'a? Laal, namni rabbiif galata hin galchine du'aa kanaan waluma qixaa jechuudha. Mee ammas irra deebi'a alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bar shukriin tun ta afaaniin godhanii jira. Akka intalti ifii fitti keesse haaya alhamdulillahi jettee sanii tunummaa nu xiqqoo miti. Na bar yoo nama rabbiin laaffisee malee irratti ha rabbi laaffisee malee tunummaan ulfaattu bar. Godhuma rabbiin godheef tana irratti rabbiif galata galchuun dubbii gurguddu dubbii jajjabdu. Shukrii rabbiif goonu tun ta qaamaan dalaynu jira. Fakkeenyaaf rabbiin hogguuniif ibaadaas maali gaa hogguuniif tola niimaa takka sirra tolee ibaadaa rabbiif godhuufaa. Fakkeenyaaf hogguu rabbiin waan gammachuu takka si dhageesse, waan gammachuu takka si kanne shukrii buufaa, sujuudu shukrii jira mire san buufaadhaan ka rabbiif galata galchinuu jira jechuudha. Kanaaf rabbii keenyaaf galata yeroo maraa galchuun barbaachisaadha jechuudha. Inni biraadha kan sadaffaadha, fuula gammachuutiin rabbii keenya si maali ramadaana kana nurra ga'uusaa kanaaf fuula gammachuutiin simachuudha jechuudha. Akkuma Rasuulli alayhi salaatu salaam yogguun baatiin ramadaanaa ga'u fayaquulu ja'akum shahru ramadaan, isinit dhufe baatiin ramadaanaa, shahru ramadaan shahru mubaarak, baatiin ramadaanaa baatii barakeeffamtu, kataba Allahu alaykum siyaamahu fiihaa tuftahu abwaabul jinaan, rabbiin soomana kana soomanuu isinirra wajjabsiisee jira, isa keessa hulaaleen jannataa marti ni banamti, shiftaaleen sheeyxaanaatii fi kun hundinuu ni hidhaman. Hidhamuudhaaf guyyaa muraasa ga'ee jira jechuudha. Guyyuma shanan kana keessa garuu inni waa hedduu dalagu jira amma. Eegamma shaabaana kana seenne meeqaan ta'u wal lolchiisa. Abbaa manaatii fi haadha manaa, obboleessaa fi obboleessa. Firaa fi fira, ollaa fi ollaa waliin naqu jira. Hanga kana keessa dalagachuu jira jechuudha. Dafee maaliif gaa kontiraata amata kanaa dafee gabaasa galfachuudhaaf anaatu badhaasa irra fuudha jechuudhaaf waan amata guutuu carraaqaa ture hanga guyyaa shanan kana keessattis gaa dafee dalagachuu jira jechuudha. Kanaaf namni keenya yoo mufannaan jiraatellee eegaa namni waliif mufachuu ni jirti, dhiifama walii godhuutu nurraa barbaachisa. Kallattii ittiin qalbii teenya xaliilfannu, kallattii ittiin qalbii keenya bareeffannu, ajaksiin qalbii teenya ittiin dhiignu keessaa irra waliif dabruun jiraachuu danda'uu qabdi. Namni wal lolaa yoo jiraates yeroo ta'anitti dhiifama walii godhuun jiraachuu hin qabdu jechuufi miti. Yeruma hundattuu namni islaamaa guyyaa 3 ol yoo ka waliin oodu ta'e ibaadaan ta'e sirraa fuudhamutti hin jirtu. Laal, guyyaa feetu hajjii godhi, feetu soomani, feetu sadaqaa kannadhu, namni islaamaa guyyaa 3 ol waliin oonnaan ibaadaan ta'e ol bahutti hin jirtu jechuudha. Dalagaan namni dalagu torbaanatti guyyaa 2 ol gorti. Guyyaa kamisaatii fi guyyaa isniinaa ol baati. Kun ibaadaan nama hundaatu ol baati. Tan nama lama malee jara waliin oodu. Namni waliin oodan ka kun warri waliin oodee wanta jiru kun ibaadaan teessan ol bahutti hin jirtu jechuudha. Kanaafuu ji'a soomanaa kanaas gaa naguma na warra nama gobeessatti hakaaf hin ta'inaaye. Uuda daaraa hin tuminaa akkuma jedhamu san dhiifama walii godhuutu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf yoo waliin mufannee jirraannes Rabbi jechaa irra waliif dabruu nurraa barbaachisa. Inni biraadhaa kan kallattiin nuti ji'a kana ittiin simannu keessaa al-ilmu wal fiqhu ahkaama siyaam baratu ahkaama soomanaa wantoota soomana balleessan baratu. Soomanni yoo karam akka maal faa dalagan nama duraa badaa akkami fayyaa namarraa ta'a soomanni waan takka yoo kan beekin dalaydu taate dalagaa wallaalaan dalaydu bu'aa siif hin qabdu jechuudha. Waan soomana namarra wajjabsiisu beekoo, arkaanota soomanaa beekoo, sharxii soomanaa beekoo, waan soomana balleessu beekoo. Kana hundaa ofirraa addaan beekuun nurraa barbaachisaa jechuudha. Yoo kaniif hin beekne taate fasaalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun nuun jaa Rabbi. Yoo kan beekne taate beekaan hedduu jira. Sheekootti hedduu qabna. Itti siitee sheeka bakki tun akkamii? Waa'ee soomanaa irraa mee ahkaama soomanaa, shuruuxa soomanaa, arkaana soomanaa addaan naaf baasi. Yoom maal godhee narratti soomanni kun na duraa baduu danda'a? Yoom maal godhee narraa qeebalamuu danda'a jennee ahkaamota soomanaatii fi wantoota soomanaa wal qabatan kana barachuutu nurraa barbaachisaa jechuudha. Kana hundaa warra baratu Rabbi nu haa taasisu. Inni biraadha soomana kana toobaadhaan, istighfaaraan, lubbuu teenya qulqulleessuudhaan, diliilee adda addaa irraa buqqa'uudhaan soomana kana simachuun nurraa barbaachisa jechuudha. Baatii 12n keessa baatii 11 guutuu gaa garba maasiyaa keessa deemaa jirra. Galaana maasiyaadhaa daaqaa jirra. Baatii tana keessatti toobaa gama Rabbii deebinee ammaas toobaan shartii qabdi gaa. Dilii shartiin toobaadhaa akka ulamaa'in lafa keessatti dilii sanirraa buqqa'uudha. Itti deebi'uu dhabuudha. Ammaas irra sheenoo waan hin waan daleeyte san irratti jechuudha. Yoo shartii sadeen kana arkamsiifte malee toobummaan sanuu hin jirtu. Baatii tana toobbadheetiin kaan itti deebi'a. Baatii Ramadaanaa keessa gaa waa hundinuu ni toobbatti. Ka muuziqaa dhaggeeffattus muuziqaa irraa ni toobbata. Ka maal je'us garuutu zabana kana maaltu heddummaate? Bakka silaa muuziqaa dhaggeeffatan nashiidaa jedhanii Nashiidaan ammaatiin nashiidaan zabana kana deemu jirtu ta kilaasikaala qabdu ta maal jala jirtu san muziiqaa walumatti akka wanti beekuu qabdan shabaabni keenyaas wanti beekuu qabu. Gariin namaa ni jira muziiqaa rabbii wayi muziiqaan haraami jee quraana keessa dubbate jee irra jallaan namaa kana kana dubbii wanta sii godhuu jira. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaadha addaan baasee jira. Waan quraanni lafa siin kaa'in hadiisa rasuulaatiin lafa kaa'ee jira. Hadiisni hadiisa hogguu jedhan bar haasawaa biraa itti fakkaatti. Hadiisa jechuun bar rasuulli alayhi salaatu wasalaam lubbuu isaatirraa ka'een dubbatu. Hadiisummaan inni odeessu sanuu waahiidhaan itti bu'eet odeessa malee hadiisni fakkeenya amma rasuulii irraa dubbate nama fakkaattii mii? Wamaa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Lubbuu isaatirraa ka'ee wanti Rasuulli alayhi salaatu wasalaam takka gabaasu hin jirtu. Lubbuu isaatirraa ka'ee jechi inni dubbatu hin jiru. Waahiin itti buutu malee hin dubbatu jechuudha Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Yoo kaanis sahaabonni dubbii takka gaafatan Rasuulli ni callisa. Hanqa deebisaa sanirra Rabbiin deebisaa kan nuuf ittiin dubbatu jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam maal nuun jee jira? Qomatee muziiqaan si guutu qomatee keessaa muziiqaa qabaachuurra malaa yookaan maamamni qomatee guutuutu irra sii wayyaadhaa jedhe. Bakka muziiqaa tokko qomateeti qabatturra. Gama kaaniin barri isaan sen washu'araa'u yattabi'uhumul ghaawuun jedhe. Walliftoota kana isaan kana ummata jajallaatu jala deema jechuudha. Warri walliftoota hordofu kun awo abaluu san bar niin awo niin jaaladha maarreen ta'a. Isaan kan alam tara fi isaan kan hin gartanii waytanii fi soomanni gaas garagalanii manzuumaa sii baasan. Waytanii fi soomannichi garagale ka'ee baasee ka jaalalaa siin jaa ka maarree siin jaa. Kana yaa dargaggoota keenya, shabaabban keenya, shamarran keenya akka niifi kanaan hin dagamne. Muuziqaa nashiidaa jaanii bar ulamaan maal jetti? Nashiidummaan normal raayyummaan mataan isaatu raayyummaanuu bakka niifi silaa quraanaan itti buhaaruu qabdu. Bakka silaa quraana dhaggeeffattee buhaaruu qabdu. Yoo raayyaan si mirkaanse bakka silaa quraanni si mirkaansuu qabu raayyaan haraam isin jechuufi miti. Bakka niifi silaa quraanni si mirkaansu quraana dhaggeeffattee itti silaa buhaaruu qabdu yoo niifi nashiidummaan taan tun si buhaarsite nashiidummaan tunuu sirratti haraami jedhan. Laal bakka silaa quraan namni quraanaan buhaaruu qabame qalbiin teenya. Bar quraanni qalbii ilma namaatiif buhaartiidha. Yoo kana ta'uu baatte nashiidummaa taan dhaggeeffachuun sirratti haraami jedhan ulamaayina. Nashiidaa ta kilaasikaala qabdu maal qabdu tana dhiisi ta biraatti. Kanaaf akkanii fi hin dagamne. Garii namaati jira gaa wanti inni kana joof. Aboo fakkeenyaaf abalufaan bar abalufaa keessa jira fakkeenyaaf nashiidaalee bakka garagaraatti eebbifamtu. Ustaaz abalufaa keessa sheekh abalufaa keessa jira. Qooyyoo isheen san dogoggoraatis dogoggoruu qabda. Yoo isheen san keessa jiraate atis keessa jiraachuu qabda. Waan ati wanti ati qabachuu qabdu fakkeenyaaf beekaan dogoggoreef dogoggoruu hin qabdu. Wanti ati ilaallachuu qabdu shari'aan maal jetti ijji shari'aa maal akkamiin laalti jettee bakka san laaluu nurraa barbaachisa. Kanaaf waan akkanaa tan addaan baafachuu nurraa barbaachisa. Beekaa ni qabna nuti. Beekaa sanitti dhiyaattee yoo sirra wal fakkaatte bakka san adda baafachuu nurraa eegama. Kanaafuu waan akkanaa tanaas warra ofirraa eeguu rabbi nu haa godhu. Baatii tana keessa ammas wanti ittiin simachuu qabnu sa'aanis wal jala geessee jirti irraa gaggabaasaatiin deema. Karoora baafachuu baatii tana keessatti baatiin tun gaa waggaa keessaa yeroo takkasitti deebiti. Bara dhufu katti deebitu rabbii beeka. Kan bara dabre amma waliin soomanne nam meeqaan tana amma nam meeqaan masgida kana keessa nu keessaa deemee jira fuula rabbii. Nama hedduu deemee jira. Baatii tana keessa baatii takkittii tana karoora ittiin baatii tana dabarsitu yeroolee isiis hammachuu keessatti khayriin dachaa keessa godhamte akkuma jaamee himamutti waan wantoota keessa godhuu qabdu. Quraana hangam takkaan buusuu qaba. Nama dorgo waliin dorgomanillee waliin falyatanaafasil mutanaafisuun jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaadha. Wal haa dorgomanii warri wal dorgomu wal haa dorgomu jaa. Kanarratti wal dorgommiin jiraachuu qabdu. Quraana marraa meeqa akka buusuu qabdu saahiba keetiin dorgommii qabuu qabda. Khayriilee as keessa saammachuun nurraa barbaachisa. Kanaafuu wantoota hedduudha jechuu kaniifis Ramadaan itti simannu. Inshaallah warra Ramadaanni kun gammachuun irra seenee gammachuun irra dabru rabbi nu haa godhu. Yeroolee isiitillee warra irraa saammatu rabbi nu haa godhu. Inshaallah gaa yeroo wal jala ga'ee ka fuulduraatiif wal bira jirra. Warra Ramadaana hedduu dhaqqabee soomanu rabbi nu haa godhu. Yeroolee isii keessallee warra dhaqqabatee itti bu'aa buufatu rabbi nu haa godhu. Warra Ramadaanni irra dhufee abaaree irraa deemu rabbi nun taasisin. Wallahi Ramadaana kanaan rabbi nu haafu. Warra nu biraa deemu immoo qabrii isaanii caffee jannata rabbi haa godhu. Obboleeyyan keenya haadha abbaa keenya akkasumatti nama hedduutu isin irraa deemee jira. Firaa fi haalli keenya hunda rabbiin jannata keessa rabbi haa qobsiisu. Warra wal boodaa fi walii kadhatu rabbi nu haa godhu. Nu kanaas umrii rabbi nu haa dheeressu. Haadha abbaa keenyas umrii rabbi nu haa dheeressu. Isinillee wallahi umrii rabbi isin haa dheeressu. Warra gammachuudhaan waliin jiraatu rabbi nu haa godhu. Rizqiillee tahalaan rabbi isin haa kanu. Rooballee kana giyaa rabbi nu haa roobsu. Wallahi waan nu harkatti xiqqaatee jiru kanaas qabeenyaas gurguddaa rabbi isin bira rabbi haa kaasu. Qabeenya gurguddaa warra kanneef rabbi isin haa godhu. Wallahi rizqii halaan rabbi isin haa kanu. Yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu. Wallahi warra baree hedduu soomanii soomaniin isirraa qeebalame rabbi nu haa taasisu. Tajanni hundaa rabbi nu haa ta'u. Yooniin qaniin khayrii qunnamu taate rabbi irraayi. وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان وإلى لقائنا الآخر والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.